Ish. Laale naan jetta. Tokkoffarraan kaasa. Ishi kasima guyyaa jiru kana tokkoffarraan kaasa. Filatamaa tokkoffaa. Jaabir jetti. Okay, filatamaa tokkoffaa abbee. Biroo abbee. Nama sadi sirriitti laallatta amma nama sadeen san keessaa laallatta. Filatamaa tokkoffaa. Okay, biroo WhatsApp. Laalteemi? Laaleera. Okay, filatamaa Galatoomaa lammaffaa. uummata koo. Jaabir jedha kunoo. Okay. Filatamaa sadaffaa. Okay, biroo. Hi. Filatamaa Laaleera. sadaffaa. Filatamaa afuraffaa. Mucoo tana baay'ee Hi, biroo. jaalladheera. Dhirtee seenaan duraa rabbi. Filatamaa afuraffaa. Filatamaa shanaffaa. Jaabir, welcome. Abeet abeet Filatamaa jedhu. filatamaa meeqaffaa nasi? Yaa Filatamaa laale. kanoo filatamaa torbaffaa. Jaaf torbaffaa. Filatamaa ja'affaattu hafee qoy. Aboo dhufee dhufee. Dhuftee? Dhaqqabaadhu dafi. Ee dhufeera. Dhaqqabaadhu. Filatamaa torbaffaa. Gartee? WhatsApp jeen. Laale. Laalte mara. Maasha Allah. Ara Mahamadoo naga nagaatu sii dhufee watan siifa qabdaa. Gabaan ganamumaan oyitu. Amma jara kana keessa nama sadi filachuu qabda. Nama sadi. Eeguma haqabrii cabsee dhufee nuun hin jennu dandamte. Lakkee kana gaa jara. Taajuu. Taajuu. Jaabir. Jaabir. Caalaa moo maal inni maqaan? Culullee. Kam? Caalaa kan as jiru sana. Culullee arsii kajoo kana. Culullee. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa filannoo marsaa dura irratti warroonni filatamanii Taajuu fi Jaabirri Culullee sanii achitti warri kaan hin filatamne warri kaan karaa nagaa isiniif hawwa. Humaa har'a filatamuu baattanis boruu ni filatamtanii waan takkas hin boo'inaa. Jajjabina isin hawwina. Kun tapha taphatti amanaadha. Har'a filatamuu baattan akkam har'a abadan gana akkam filatamuu akkam fakkaanne. Ishiinis warroonni ishii yaamte Taajuu fi Jaabirii Cululleedha. Taajuu fi Jaabiriif Cululleedha mana akka gadhiiftan isinitti dhaamu fadha. Ani hin bahu mucayyoo. Ibsa. Ani hin bahu. Ibsa. Ibsa dhiifama wajjin mana kee kana yeroo hedduun jala turu jira maal carraan harkadhu filachuudhaaf carraa harkachuu hin danda'u. Danda'u. Maaliif na radda? Sagaleen Sagaleen kan dhagamaami. Amma jara sadeen malee bakka inni filatta. Ibsa lammaffaa irratti carraa naa kanne yaa. Lammaffaa irratti carraa naa kanne yaa. Okay. Yalla baa isinitti haa tolu. Yalla baa isinitti. Filannoon dhume? Ibsaa filannoon barbaada ishii? Kanarraa? Okay. Okay. Warroonni hafan hin jira. Galatoomi nagashuu keetiif garuu. Okay. Hin dagatin? Taajuun ni jira. Taaju. Hin dagadhu abshir. Taajuu kana kutee boo. Warra haftan illee kottaa carraa keessa mokkoradhaa. Okay, galatoom. Maal kofaltan tara? Taajuu nagarree. Okay. Taajuun ofitti amantummaa ofirraa dhabee bu'ee warroonni lameen walitti hafanii Culullee fi Jaabir. Culullee fi Jaabir sirriitti ilaalta. Isaan lameen keessaa filatta ishii. Muutirraa kaafadhu. Muutirraa kaafadhuuti Culullee fi Jaabir keessaa isaan nin kofalchiisaa ni ilaalta sirriitti. Ishi. Utuu ati kolfaan jedhinu kolfinu gabbaa hoo. Ah, kofli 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 amma Jaabir. Jaabir kofli nagaritti. Utuu ati kolfaan jedhinu kolfa akkanaa humna qabaa na qirqirsaa yeroo. Eshi qobli qobli. Qobli qobli qobli. Zaayikaa Ara qobli. qobli beekse. Qobaltee agalma qobli kee. Kan sii qofaattan kolfa. Inni kun kan keetii bar. No, okay. Ayyee culullee. Adaba dhayaakii amma amma kaa guddiin nun jechuun jiran bara. Eshi qobli atis. Akkana Mucaa jedhi inni areeda kolfa kee ree ilaalaa akkam bareeda. Qobli mee Akkana qobli. jedhi jedhiin ibsa akkana jedhi jedhi. Ee akkana Kolfa jedhi. bichaa miti akkana. Aree akkam jedha akkana jedhaame. Imaan ni jira sodaatinati. Eshi qobli qobli. Maa kana caalaa akkami kolfa areeda nana waliin jirta areeda akkami. Qobliin jedheero bo'u turta ma qobli turta. Qobli. Kolfa kana jechuun ani ani fedha kolfa kanaa inuu qabu sirumaa fi manna kolfi. Adhoofneera wallah. Ati waan akkanaa isaa fidda kolfa jechuun namni ta'e osoo waan fidin akkami kolfa dhiiroo. Lakki ni jiraami. Ani amma qobli qobli yoo naan jette. Irraa gad darbi waqasaa Laa laa guddata laa. waqasaa guddata. Waqasaa guddata kiyya. Amma kamtu sii ta'e? Jaabir. Ati bakka qobluun beektu saniif kuftee. Biroo. Ibsaa waan akka zeediiti namoonni kolfisiisanii ati. No, qobluu qaba malee namni. Amma qobli yoo naan jedhan amma qobli yoo naan jedhani mucaan aaree kutu qobli yoo naan jedhan. Bakka qobli qobli ainaa hedduu jira. Qobli ainaa hedduu jira. Ajaa'iba ajaa'ibaatiin Kan qobla. beellaa darbee Qobla abbaa kudhanii waliin beeka. Laaltuun kolfuu qaban. Sa. Eshi jaabir eenyuti maqaan kee? Baga gammadde gaa nama saddeet keessaa gingilfamtee cancalamtee laalamtee filatamte. Aamin aamin natti toleera jala kanaan beeku malee. Eshi Yaa Rabbi irroo armaan fuudha. maqaan kee? Jaabir Jaabir Abbaas. Jaabir Abbaas. Dhalataa eessatti? Dhalataa Jimmaati. Jimmaa fi Arsiin mana banuudhaan jechuudha. Jimmaa. Eessa jiraattan? Saawudii. Omaanii fi Suudii. Suu. Suudii. Omaanii fi Suudiidha. Akkuma agartan Sumayyaani Arsiidha. Jaabir immoo Jimma. Mee Jimmaa fi Arsiin jaalala beekanii ogoo walitti haasan akkamitti haasan akkamiin wal janaan janan eenyurra jaalala beeka keessatti hubanna keessatti waan irraa barannu qabna. Mee isaanis nama akkami akka nama tokkotti nama waa'ee jaalalaa beeku nama janaa jananii ni beekanii Mamadoo fi haadhatti walitti haasa'anii yookaan ishiinis Mamadootti haasottee ni beekti yookaan Jaabir kunis mee itti haasa'ee ni beeka waan jedhu irraa laalla. Kanaafuu xiyyeeffannoodhaan laala. Hoggoo murtee kan tanis ka eenyu akka irra haasa'e pooliin isinii kaa'ama. Pooliin sun akkuma beekamu ammaan tana asirra jirti. Eenyu akka janaajjane isiniif hin barreessa. San boodan ni filattanii jechuudha. Okay, Jaabir dawwaliif dawwaliif. Ayyee okay. Ol mul'adhu jedhin raabsa ol mul'ataa hin jiru bee. Yuunaayit Oromiyaa kanatu dadhabame bar nama waraabaa kana rakkoon. Maal nu waraabanii taphataa irraa Akka miti. inni waraabne godhaa isin hin jiru jira bara. Yuutuuba kiyya subscribe godhaa. Wallahi Yuunaayit Oromiyaan namni inni waraabin hin jiru. Ana muxawwaa kana waraabnaa Bakka immoo jaartii nama hokkisa. ibsa. Yoo jaartii Yoo qabaatte. jaartii qabaatte hin bahin dhugaa. Amma dubbiin jajjabaataa hara sila ta'e. Jaartii yoo qabaatte hin bahin. Akka shari'aatti lama inni nan bulchaan jaartii qabu garuu. Laa laa lama yoo taate hin barbaadu. Maaliif viidiyoo Hin qabu sodaachisaa siin waraabanii gaa'esh? Hin qabu siin jedheemi. Maqaan sodaatiin viidiyoo Yuunaayit Oromiyaa hin jiru lammatti hin dhufne. Deem. Hoogganni dhufe akka akka inni akka inni hayyamii fa'a akka inni siin hayya si waraabne godha ittiin himu. Ayyee. Dawwaluufi eem. Hello bareeddu. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmat. Akkam habibi kiyya, nagaa jirta? Nagaa galata Rabbi, akkam oolte, akkam fayyaa keedha? Jira, galata Rabbi, akkamati? Jirra, galata Rabbi, akkam lubbu, akkam oolte, nagaa qabda? Si yaade immoo. Nagaa oola, alhamdulillah, yaada kan kee malee akkamati? Gaariidha, alhamdulillah. Bar silaa waggoota naa dawwaltu afaan na sagalee keen kuufin afaan mimmi'oofteen harkaa baddee beeki. Maaf akkasitti afaan mi'oofta garuu ati? Hedduu tokko si jaalladha, bareedaa kiyya, ati naa jirtaa miti, fayyaa keeti? Wayi, waggati bareedaa kiyyeettu lapheen na dhahaa taasi. Anaa kee, anaa kan kee. Anaadhaatu akkasitti. Jirta miti, waan hundaafuu nagaa qabda. Jira, waan yaada keetii malee, bareedaa kiyyaati, akkam? Yaadin yaadne waa tokko si uffisa, yaannoo maatii miti. Hanga yoomii wal janaa jennaa? Anaafati yoom wal fuuna, bareedaa kiyya? Maaliif callifta waa'ee wal fuudhaa kanarratti? Maal yoomin callise? Lakkoofsa maatii keetii kenni, maatii koon erga siin jedheetin idimeen si gaafadhaa beekee. Situ waanuma Maal kalellee siif laadha jedheetoo yoon bilbilu sin arganne, amma An immoo wal dhugaa fuudhuu akka jaalala keetiitiin bakka hawwana gahaa jedheetiin yaadne ishee. Bakka chaansii wal janajjanaa dhumatee jira, wal fuunaan siin jedha. Abshir, wal fuunaa, gara maatii akka ergattutti atillee itti yaadu ishee. Kanuma miti kanan barbaadu, silaa bakka wal fuuna, dhugaa Rabbi. Maaltu Garuu jira maaf akkas Arusi, bareedda maatiin kee dhugaa Rabbi nagaa? ati bakka amala toltaa, haala toltaa, waan si malee namni biraa jiru natti hin fakkaatu, beektaa. Ol laphee kiyya na fuute, onnee na fuute, dhugaa Rabbi. Akka Bakka ati na wooma jaallattu wooma ittiin na beeku. tutte wallaale, dhugaa Ibsaan ba'ee jaalalli jira kee natti hammaate amma. Hin baane, hin Dhumate baane ibsaan jira. dhumanne. Hin dhumanne. Hin dhumanne, reefin jaalalee eegala, akkam dhumate? Way. Laa, hin dhumanne, ati Reefin jana janjalli na jala maal taate, bareedaa kiyya? Ati maa daqiiqaa tokkotti na quuftaati dhugaa. An sin quufne beekin mallee, amma amma waan ati narraa cufattee rafuudhaaf hin dhumanne jettaa. Mul'adhu ati Mee Jaabir, jala Jaabir jala mul'adhu. Kufuuf deemta. Osoo yeroo kanaa si hammadhee rafee maal rakkoo maal qaba laata? Yooma si hammadhee rafee naa darba Awoo jedheetu maatiitti maassaa baay'ira. ergadhu, wal fuunaan siin jedhe bar, na hammattee rafuu, yoom na hammattee rafis siin jedhe, wal haa fuunuu siin jedhe, chaansii jana jana dhumatee jira, bareedaa kiyya, hanga yoomiti qilleensarraan akkana wal mara? Ammumaan jara ammumaan jara sanatti ergadhutu cinqame kaan. Bakka Jarri har'a arra boru osoo jedhanii jedhe wayi gara arra maatii dhaqanii ergadhu. qaxaroodhaan beellamaan deemanii beeki. Atummaan inuma ergadhu, bareedaa kiyya. Ergachuudha murteessa. Maaloo, mee gizee tokko naa kolfiina dhungadhuuti. Eh? Kolfa kee sana yaadadhaa beektaa, akka dheengadda kolfite sanatti naa kolfime. Sii kolfaa, habiibii kiyya qaalii, kasiin kolfine eenyu kolfa, si malee eenyu qaba jetteeti. Dhungoon ati dheengadda na dhungatte immoo dhugaa seenaa natti ta'e ishee, akka waan qaamaan na bira jirtuuti, bakka jawwaalatti seentee dhuma na dhungatte, beektaa. Kan sin dhunganne eenyu dhungadha, bareedaa keessa malee maal qaba jetteeti. Dhumati bakka ibsa. Ee. Kuftee Khalaas. jirta obbo, Hin kuftee ga'u. jirta. Kuftee jirta, ati kuftee jirta ammallee. Hin mul'atu si jamman. Hin mul'atu, naa baasuu didee, kuftee jirta ammoo. Anaa kan rakkoo Ana kufe. Ishii kufe malee yoom ishii haasoftu yoom dhageenya nuti, isumaa haasa'ee. Waa. Bari Ibsa tuan yeroo jala na jeneen kufisaan kufinarraa cufattuu daa'ifatte. Wallaa dhiiran moo'e, akka ajaa'ibatti dhiiran moo'e. Egaa nuti kan janjana barbaannaan namni jana jane isaas jana jane. Intaloo Dhugaa lafaan Rabbi, ijoolleen mimmi'uutti miqqanyaa laphee na fuutee beeki jaalalaan. Miqqanyaa qabdi ijoolleen. Ibsaa isuma dhugaa immoo Dhiira jaalala sii shamarran qaba fakkaatu mana qabdi. Dhugaa ijoolleen na bira teetteetiin dhiira jette. Ijoollee meeqa na bira teettee amma tas jala jirtu dhiira jettee barreessaa jirti. Wallaahi hin waanyiti ijoolleen. Garuu haa ta'u. Bakka jimmaa moo'e. Jimmi. Jaabir jimma bakka bu'ee moo'ee jira, bakka kana amana. Kaa'u jechuun amma. Jimmaa moo'e. Yuunaayit Oromiyaa daraa kee na waraabin. Areeda kana baadheen natti na waraabde nan kaana. Waraabii maqaa Yuunaayit. Adiin Jimmaa man baane moote. akka jaarsa argadhutti ibsa. Hin jiru na wal kukuffisu. Waa. Ja, ammaa inni an kaartoon an jaarsa kee miti. እና Mee wal dhugaa fudhannee haasa'ame wal ati amma fudhannee inni jimmatti gallaare. inni maal sitti ta'e? Maal sitti ta'e? Inni maal sitti ta'e? Isas immoo naan hin jenne maaliin namoo inni asla akkamitti jaaladheetiin onneen akkana itti na dhaabattu akkana itti na dhaabattu ibsaatiin taatu bakka. Anaa miti hermana guutuu murteesse akka inni si moo'e. Ijoollee as teettee shamarraniin shamarran nama ta'anii si jala jiranii bara si dhiira jedhaa barreessaa jiranii malaa namicha jaallatan namichi fudhachuuf jedhani. Ah, galatoomaa jedhiniin. So ati kaartoon darreessaniifi. Tanaan moomti. Inni xaasaa ati kaartoon. Inni xaasaa reefuun tan amma ati xaasaadhaaf hin jette xaasaa miti kaartoon xaasaa osoo xaasaa taate ni moota turte. Mo'uu koo irratti siin mormii maaliif kaaftee as ilan? Mana keessa namni murteessu warra koomentiiti kan murteessu isa miti bar poolii kaa'ame sana ilaaleeti. Baqa baga Yaa milkooftee pooliin hin dhufne pooliin anis carraa rakkoo lammataa teeknikaa jedhamu. namni deemu malee pooliin hin jirtu. Waa Sanii fi hundaafuu keessaan na dubbisime wal quba qabaanna. Asirra mana ibsaatirra kufee dhufan si dubbisaa kootu nyaata. Innaa asirratti nan bu'aa ibsaa al tokko foonii naa kenni carraa naa Lami. kenni. Carraan siif kennamu carraan qabdooti. Ibsaa ibsaa dhugaa rabbi Carraa gizee lama amma. carraa isaa qaba. Carraa isaa qaba ati nagaatti. Baay baay. Jedha. Kuftee jirta kan namni kufe namni du'ee bara ati duutee bara sejjeese jira. Sirra sejjeese. Yaakiin uraa deema jaargaa keessa. Muka nyaattanii hundi keessan. Okay, biroo kiyya isaaf foloo 200 kannaa waa'ee haala yerootiin wal qabatee yaada qabdu kan dhume waa'ee masgiidaa fi sagalee ta'uu barbaadde. Yaadan qabu qophiin dambalii jaalalaa kun baay'ee nutti tole akkuma wanti itti fufii carraa gisee tokko tokko nuu kennishi. Warra lamii barbaadus immoo lamii fuusisee. Eeshi bar kan Maali siin jee waa'ee kanaa olaa ga'u? waa'ee kanaati miti waa'ee masgiidaa diigamu jiru sanis sagalee ta'eefis siin jee nama 700 kanarratti. Isa gaa faayibii kootuma irratti sagalee ta'an jira ammas immoo taanaan yaada gaariidhaan illee. Seerri Du'aayuma sagantaa kadhannee sagalee garuma dandeenyu sagalee ta'uu qabna. Kanuma dhaamsi koo. Okay. Duuba ati warra jimmaa taatee dubbii tana nurraa dhaabaa jechuun akkamitti dadhabde? Dhaabaa dhaa irra miti hima. Na jala Jee galtee ilaaluu dandeessaa wanni gizee eegaa jee yoo ammallee xiqqaate rakkoon yeroo qabdu 5 6 dubbadhu irratti waraabeera. Dubbadhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya dhaggeeffadha. Warroonni carraa argatanii akkasa seenan fedhu, kiristaana fedhu, waaqeffataa fedhu, kaatolikii fedhu, ortodoksii haa ta'u. Egaa moo'ee booda immoo haala yeroo irra ka jiru sagalee ta'aa deemaa jechuudha. Kana sagantaa namni moo'ee wanni jee carraa qabaa akkana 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 oliif haa dirmannullee jechuudha waan xiqqoollee ta'u dhimma dubbataa jechuudha. Kan akkasitti amana. Waa'ee maarree akkasanii itti maarree maarree kan jedhu dhageessanii abbaan moo'ee abbaa fedhe haa ta'u yaada qabu amma inni yaada isaati mirga isaati bakka waan inni galchuun qaba akka inni dubbateen irratti. Galatoon Sirrii biroo. jetteetu osoo kutaaf amantii nuti waliin qoodin Oromoon durumaa tokko kana duras wagga uummata Ortodoksiitti roorrifamu Yaa. Wajjiniin dhaabbachaa ture amma jarri nu wajjin dhaabbatanii gandaan kun akkas sun akkas amantaa akkasiiti jedhanii waliin qoodin wal bira dhaabbannee namicha kana ofirraa fonqolchuu qabna dhugaa rabbi. Har'a kan musliimaa diigame malee bor immoo kan jaraa diigamuu danda'a. Yaa bor kiristaana diigamuu Carraa danda'a. argateen carraa al tokko musliima cabsaa al tokko ortodoksii cabsaa alchaa kanaan umrii dheereffachuu barbaadaa jira malee namichi. Siyaasa taphataa jira waan ta'eef amantii irratti. Amantii irratti immoo qoosaan hin jiru. Akka ajaa'ibatti. Akkasi qabadhaa. Fooloo godhaaf egaa fooloo godhaaf jiran. Simaddii meeqarra jira fooloon kee kun namaddii mul'atu warra. 99. An ba'ee deemu malee bakka wanni kun. Deemaa fooloo godhaaf dafa dafa namni 200 gabbuufna. Anumaan fooloo filachiisaa si deeqaa lama naan jaara.